Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam nagaa jirtu, fayyaa keessanii? An nagaa koota, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Rabbii keenya galanni haa ga'u. Har'aan nu ga'u isaatiif alhamdulillah, alhamdulillah isiniin jedha. Obboleeyyan koo, akkam isin naganaaf qabdani? Obboleeyyan koo hundi keessanuu osoo amantaa fi kutaan waliin qoodin, amantaa keenyatu garagara ta'e malee nu obboleeyyanii amantaa keenya waliif kabajinee waliin jiraachuun dirqama. Maaliif? Waan obboleeyyan taaneef jechuudha. Akkasuma baganaaf jiraattanii har'a achillee inshaallah rabbiin nagaa isin bira, nageen dhuma hin qabne isin biraa jiraatu isiniin jedha. Obboleeyyan koo, baga nagaa naaf jiraattanii isiniin jedha. Akkuma asiin dura viidiyoo gabaabaadhaan isin bira gahaa ture, akkasuma viidiyoo sanis like, subscribe, share gochuu hin dagatinaa. Viidiyoon kiyya isin bira warra ga'eef subscribe, like gochuu hin dagatinaa obboleeyyan. Maaliif iyyuu sa'atii naaf haa gootu, subscribe naaf haa gootu, na bira dhaabbadhaa, wal gargaaraa, wal guddisnaa jechuudha. Akkasuma namni haarawaa taatanis, YouTube haarawaa warri banattanis, wal bira dhaabbannee wal bira dhufnee, anis atis subscribe yoo waliif goone, nu lamaan wal guddisuu dandeenya. Akkasuma hiriyoota teennatti yoo walii share goone, wal gargaarree akkasitti wal guddisuu ni dandeenya jechuudha obboleeyyan kiyya. Subscribe jechuun waan daqiiqaa ani segendii keessatti gaxxonnee biraa adeemnudha. Akkasuma likeiinis, akkasuma commentiinis hedduu nama hin tursiisu jechuudha obboleeyyan kiyya. Waan maallaqa asitti baamnu miti, homa telefoona keenya irra jiru gattunnee wal gammachiisuu. Namni tokko hin hojjedha jedhee waan kana asirratti bahee haasa'u jiruu fi dirqama akka namni sun milkaa'uuf bira dhaabbachuun dirqama nurratti haa ta'u. Wal bira dhaabbachuun dirqama nurratti haa ta'u. Atis na guddisa, anis si guddisa. Akkasi achirraa kan hafe, obboleeyyan ta'en warroonni YouTube gurguddaa qabdan, maaf share nuuf hin goone? Maaf nu bira hin dhaabbanne? Atis kalee akkuma nu YouTube xiqqaa banatte guddatte, anis kalee akkasumatti kadhataatiin ture, maatii naaf ta'a, maatii naaf ta'a jedhaatiin ture. Hadhas bakka kana gahee jettee maa nu yaadanne? Atis anis abbaan subscribe guddaa qabnu jechuudha. Nu bira dhaabbadha, subscribe nu godha, share nu godha YouTube keessan jalatti. Obboleeyyan, maallaqa itti nuun kafaltan nuuf beeksisaa. YouTube keessan jala subscribe, YouTube keessan jala linkii nuuf kaaya. Maal wallaahi, oromummaa haga namni walitti jabaanna, hamilee walitti haa goonu. Hamilee walitti goonee barbaachisaadha isiniin jedha. Achirraan kaa nafe jechuudha. Nashiidaan takka hedduu hedduu takka na gammachiifte obboleeyyan kiyya. Mee nashiidaa kana xiqqishoo irraa dhaggeeffannee haa walii dachaanuun isiniin jedha. الله يا ربي خينا نفتي سئتي علماء كينا برنوت غري جرين خينا بكون سغري جرين خينا نرايب سبي يا إفسا خينا نرايب سبي يا إفسا خينا. الله الله يا ربي خينا نفتي سئتي علماء كينا برنوت غري جرين خينا بكون سغري jireenya keenya nurraa ibsimee yaa ibsaa keenya nurraa ibsimee yaa ibsaa keenya. Hayyuu gurguddaa rabbiin nuuf kanne, bahara diinii yoo irraa dhuyne, hireen akkanaa takkaan argamne. Khayyaa xiqqaa akkan dagamne, khayyaa guddaa yeroon hin kunne, khayyaa ayyoo yeroon hin kunne, gadaan kadiinii baratan jenne, gadaan kadiinii baratan jenne. Hayyoottan keenya seenaa hojjettan, dhaloota dhufuuf fakkeenya taatan, bu'aa barnootaa dungoo qabsiiftan, duriis barattan, arraas barattan, darajaa tanaa. Mee namni nashiidaa tanatti gammaddan, wallaahi nashiidaan tun hedduu takkaan na gammachiifte, hedduu hedduu takkaan na gammachiifte wallaahi. Mee namni akka kiyya gammaddan, namni akka kiyya gammaddan laayikii tuqaa, koomentii naa barreessaa, anis gammade jedha. Nashiidaa hedduu takka takka nama gammachiiftu, wallaahi hedduu takkaan hin jaaladhe, maashaallah. Akkasuma abbaan nashiidaa tana Abdurrahmaan Hussein jechaadha, ustaaza keenya, maasha Allah tabaarakallah. Rabbiin isinirraa haa jaallatu. Waan bareedduu kan nu dhiisuu jirtani, waan bareedduu hojjechuu jirtani, maasha Allah tabaarakallah. Hadhaas borus isin jaalanna, umrii nuuf dheeradhaa jennaani, fayyaa bareedduu nuuf qabaadha isiniin jenna. Akkasuma isinis du'aa godhuuf hin dagatinaa. Akkasuma obboleeyyan koo, dhugaa rabbii wanni dhufee fi har'a jechuudha sabiskiraabii isin kadhachuudhaaf, sabiskiraabii, laayikii, koomentii waan garaa isin hanqate, wanni ati hojjettu nutti tolutti hin jiru jedha, naaf isiniif jijjiiruun hin danda'a. Xiqqishoo dalagaa biyya namaa tana ta'uun biyya namaa tana gadi baanee waan hin dalannu, gizima fursaa argannetti xiqqaattus yooma istooriillee taate gadi isinii dhiifna. Kanaafiyyuu laayikii akka viidiyoo isin bira gahu laayikii na fayyada waan ta'eef laayikii na fayyada.